Ashama bobu zai Ashama nagajirto kamjir nagara fayya akamjirtu ani ogeza konna barada gutan jedama bakkenu ditargam nukunis ganda ubbi koji keyo obo buzuna tarrafatti yero kana si yero noji to jetamu danda o misoma jallisiti ni wanta efiyo ennisimo utanno gari nu qodu dafi qopei ganta ani fi qotebula dafi fi si dabarsu dafi karura kanka manta usa kanafu kunuza salata obo buzuna tarrafa godan wajinin yero tikko sa wajinatur bobo buze dole sinjirta kone dobu fa salata ti bae na matti tola wajin sinjirta kone jina magamachi suda wada balle kuno ko pestani irtu stress mi jesa kan jirtani da uji kana kasin jirtani digaltan kan singa kasi mari da ega kara wajja kana ti wantotin nagalchani duran o misha midanin o misha ture ega inni mo si ala marra targachun bae bu ansa si wanta tikkata if o misha fudura o kana shakilti retto jechun immo bu adda qaba lafa tikkaret kana durani wantane jecha ture malinni lafa inqabu lafa wanin inqamne if bu anani qabu man jedin tikkese lalan ture yero tokko fi bakka tokko demne yemu kara dabu bi dagde lalu gwaro qote bula tokko kesetti yemu lal ashakilti groupidan kan abate jira sanarra kasen wanta bae lafa madde rargachun indandama wanta e ubade sanarra irgangale kara kanatti kara ujja kanatti galer sanarra garu mutanno sanarra fudachudan amma mo kara sainsawi tae madaba kan ujjadde ashakilti kana wanta gari ta usa wanan hubade salata kan odabratti buzun kesan bae garida mutanno yebra yifratani simmo ujjachun kesan garida garu barbasumman salata kana ujjachun kesan mali barbachisumman sa malinni yojenne hala madaba kanarratti akuma argitu kana sararan wadarra fagenya sa egudan bishanu malle bakka tokkotti bishan ga kinnu fidaf biqiltu sana kunun sudaf gaddis okan ifa adu ak argatu kana hundaf immo shogaru umsalle okan arama sa aramu dafille hala salpaten do kanarratti qopesine lafa bal arato jechuudab kana keset hojumat masalle hala qulqullayno jechuudab biqiltun kun kunun sagari argata jechuudab dabale simmo qillensi hala barbaachi sadan kara hunda takka argatu fi hadulle dasi kana yomurra kes gaddisa ga bishan toanno dafukan bishan hala sirri nitifayadamudab nugargara yichal wantuta kunun sagalata de barbaachi sukana nutumurendesu ega si agarsisun danda mi aunduma qoppe fadera aidane ga kotkottu kana ashakilti kana akata kana tini ettin aramne arkanille yomu ndande nyerat ittifayadama kana tin yomu kotkon bae garida akasumasimo firfirsitu bishani kunimo bishan yomu hobas hala kan hala qitatain hala bishan lafa hinqonnen firfirsitun kunmo hala tikkese bishan humna biqiltu kana fana wan wal madaluf hala kanatin ittinaqame dugaycha daganamaf galgalarat hala kanati fayadamna akasmas immo ballan kun gaddis asirat ojjachudaf kan sire ojjachudaf mukota irratti kewachudaf nufayada akasmas immo qoppe fadde jira dasin iddo kanarat cita dafi shomboqodan akasmas hitudan ojjatame hala kana walgitun sirrina nojjatame qoppaye jira isamulle achirrafune bakka kanarra kewanne gaddisa gochufi nugargara yecha ujinke samba e garida bae na magamachis akkata tin ojjatan kan yidenu agarsisu dandesu oji kana kanamboda kanojjanu oji gudda da wanta ef hala salpa dan si agarsisa hala bitun kunne titika wanta turef suuta jecha bukke isaatin biyo ammachifataat hala kanatin aramaasa okan wantoti biqiltu iban kana keessa guurati suutu majecha biqiltu wan bira keessa buqqisaat hala midamnin hala kanatin kununsasa aramaanumti kunis immo hala guyya adun baayen ulfan illensa mijata yommuto ganama yokan yero gargala wantoti kana
suuta jecha haala kanaatiin inshoogarraa jechaadha. Bishaanillee egaa sireedhumallee irratti yommuu kana irratti taasifama. Kana shoogaruu kana haala kanaatiin yommuu finnee maalifiin ammachiisuudhaan suuta jechuudhaan ammachiisuudhaan haala kanaatiin egaa shoogaruu keenya in hojjannaa jechaadha. Baay'ee namatti tolaa miti hojjaan kun. Baay'ee bareedaa miti hojjatanii haala kanaatiin kunuunsanii bu'aanumti ishiillee innaa dhufte baay'ee namatti miidhaga haala kanaan na hojjatan. Baay'ee haala kanaatiin hojjachuun oomisha keenya bu'aa gaarii argachuudhaaf qulqullina biqiltuu keenyaa eeggachuudhaaf kun inni guddaan isa kana. Sireellee haala kanaatiin fuunee irra keenye bishaan keenyallee obaasuudhaaf siree kana karaa daasii sanatti hin geeffanna. Kanasillee akkaataa kanaatiin in hojjanna jajjabeessinee hidhatuma isaa akka too cimsine qilleensillee yoo dhufe irraan kaasu da'oo gaarii akka taata'uudhaan shomboqqoon illee kunu akkana jira. Citaan illee akkana jira. Baallan illee akkuma duraan sii ibse sana jala dhaabnee jirra. Cimsineeto gaaddisan ta'aa fi kara biraatiinis immoo yommuu bishaan obaasnullee bishaan illee haala biqiltuu hin miineen keessa darbee jalatti hin nam'a. Kanaaf haala kanaan hojjaan keenya kunu akkana fakkaata. Siree kanas illee baa kara lixaatti dheeressina. Kun immoo akkaataa kanaan gochuun keenya maaliin odoo akkanatti baafne ta'e aduun ganama ba'u maal ta'a hin guba. Odoo akkana ta'e aduun galgala galu maal ta'a hin guba. Kun akkana yoo ta'u aduun laallee adda goreeti gaaddisa ga'aa kennaaf akkaataa kanaatiin immoo keenya. Egaa bal'inuma isaallee haalum madaba kanaatiin akkanni isaa meetirii tokko akkanallee meetirii 10 hojjanneet gaaddisa ga'aa haala mijataadhaan hin kennaaf jechaadha. Kanammoo yeroo bishaan itti obaasnu jechaadha. Bishaan obaasani yeroo guyyaa miti bishaan kan dhugu. Bishaan kan dhugu ganama yommuu qorraa jechaadha. Yommuu sana bishaan hin kennitaaf. Tokkommoo galgala maalifiin jiidhinsirra waan buluuf hojjaa isaallee baay'ee hin kennaaf. Kanaaf haala kanaatiin immoo daasiirraan gubbaarraan akkaataa kanaatiin itti naqa. Kuni akkaataa kanaatiin itti naqu obaasuu jechaan maaliin yoo jenne akka lafti illee jalaan biqiltuun hin miidhamne biqiltuu jala ishee akka hin qoonfarre illee kuni maal godhaa gubbaarraan naxaxaabiidhaan akkaataa kanaatiin naxaxaabiidhaan itti gala. Salaaxaa wadaba irratti kunuunsuun faayidaan inni qabu maalinni? Dubbattiin ati natti dubbatte kun baay'ee cimatti madaba irratti haala kanaan qopheessuun faayidaan inni nuuf kennu maalinnoo jenne sanyii nuu qusata. Inni dura sanyiidha nuu qusata. Inni lammataa immoo madaba irraa sararaan faca'e waan ta'eef maasaa guddaatti dabarsuudhaaf haala nuuf salphataa jechaadha. Kan biraas immoo aramaadhumallee aramuudhaaf fayyummaa biqiltuu sanaa eeguudhaaf illee haala salphaa ta'een nu tajaajila madaba irratti hojjechuun kuni jechaadha. Kanaan itti fufees immoo akkasumas maalinnoo jenne bishaanumallee haala gaariidhaan argata. Akkasumas qilleensas immoo ga'aa iddoo kanarratti argachuu danda'a. Kanaaf faayidaan madabaan hojjannu kun wantootii kana biqiltuu haala sirriidhaan kunuunsuu irratti baay'ee nama gargaara. Baay'ee bareeda jechuudha. Of eeggannoon biqiltuu kanaaf gochuu nuti qabnu maali gara fuulduraatti? Of eeggannoon nuyi biqiltuu kanaaf gochuu qabnu bishaan yommuu nuti obaafnu yoo bishaan itti baay'ifne dhibee tortorsaan hin qabaa miidhuu danda'a. Kanaaf bishaan amma biqiltuu kanaaf ga'u haaluma isa mijatuun bishaan kenninaafi jechaadha. Kanaaf of eeggannoon nuyi taasifnu biqiltuu madabaa kanarratti wantooti isaan kana jechaadha. Ergaan isin dabarsan baay'ee gaariidha. Waan nama jajjabeessudha. Qotee bulaa akka keessaniitiif dhaamsitan dabarsaniif jira. Qotee bulaan marru. Madaba kanarratti haala kanaan biqiltoota kunuunsanii hojjachuu hin qabu.
yoo akkaataa kanaatiin hojjetan bu'aa gaarii argamsiisuu hin danda'amu yookaan bu'aan gaarii hin argamaa jechaadha. Kunuunsa salaaxaa kanarratti gaafii nuti isin gaafanneef deeggarsa nuu gootaniif yeroo keessan aarsaa gootanii otoo yeroo nuti sassan baay'ee galatoomaa ulfaadha. Anis isinan galateeffadha galatoomaa.